Ababon derari beramufas dermani sari gani derbe fatibani berane digamane. Maka Abbaa, maka Ilmaa, maka Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Kabajamtoota maatii Waaqayyo kan jaallattan, Waaqayyo kan isin jaallatu. Guyyaa har'aa kana kan geessan maqaa Waaqayyootiin nagaan isin gaafadha akkam jirtu. Akkamiyyuu nageessanii. Ameen. Waaqayyo Abbaan keenya balleessaa keenya, yakka keenya, cubbuu keenya nurra osoo hin ilaalin jaalala isaatiin, eegumsa isaatiin guyyaa har'aa kanaan kan dhugee maqaan isaa kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf yaa ta'u. Akkasumas maqaan haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam, maqaan qulqulloota ergamootaa, qulqulloota abbootaa hunduma isaaniitiyyuu akkaataa Waaqayyo isaan kabajee aangoo isaaniif kennetti maqaan isaanii kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf yaa ta'u. Waaqayyo Abbaan keenya bara nuti cubbuudhaan deddeebi'aa turre umurii keenya cubbuudhaan guutamte sanarratti guyyaa eebbifamtuu nuuf hidheetoo bara 2013 nu xumursiisee bara 2014 kan dhugee maqaan isaa kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf yaa ta'u. Egaa maatii Waaqayyoo akka eeyyama Waaqayyootti guyyaa har'aa kana gabaabsinee kan nuti ilaallu qabxiiwwan ijoo 3 tokko ilaalla. Qabxiin inni jalqabaa barri haaraan gaafa dhufu yookiiniif waggaa haaraa yeroo kabajnu achi keessatti wantoonni ta'an baay'eetu jira. Ayyaanonni bara sana deddeebi'an hedduutu jira. Ayyaanota sana akkamiin kabajuu dandeenya? Ayyaanonni sun immoo kabajamuudhaaf bu'uurri isaanii maalidha? Eessaa dhufaniiti? Ayyaanni dhaabbataa ta'an jiru, kan immoo jijjiiraman jiru. Isa kana akkamiin eessaa ka'anii bu'uura maal qabataniiti kan isaan jijjiiraman kan jedhu waliin ilaalla. Inni lammaffaan qaammeen egaa yeroo hundumayyuu biyya keenya keessatti iddoo olaanaa kan qabdudha. Addunyaarraa biyyi keenya ji'a 13 qabaachuudhaan kan beekamtudha. Biyyi keenya Itoophiyaanis qaammee kana akka ji'a tokkootti kan isheen itti fayyadamtu. Qaammeen maal akka ta'e darbeetis qaammeen yeroo tokko tokko 5 ta'a. Yeroo tokko tokko 6 ta'a. Darbeetis immoo waggaa baay'eedhaan booda waggaa 600 7 deddeebi'a. Inni kun akkamiin dhufee maalirraa ka'eeti kan jedhu waliin ilaalla. Inni sadaffaa fi inni xumuraa yeroo bara haaraa kabajnu, waggaa haaraa gaafa kabajnu qulqullichi Yohaannis Cuuphaan yeroo hunda waliin kabajna. Maaltu ta'e gaafa sana Yohaannis Cuuphaan akkamiin waliin kabajamuu danda'a kan jedhu gaggabaabsineeti waliin ilaalla. Waaqayyo Abbaan keenya gidduu keenyatti argamee isa fagoo jiru dhiyeessee isa dhokatee jiru ifatti baasetoo akka nu barsiisu tolaaf eeyyama isaanuuf yaa ta'u. Egaa bara haaraa yeroo kabajnu ayyaanota bara sanaa keessatti argaman argachuudhaaf bu'uura kan nuti taasifanneetoo ilaallu jalqaba egaa galaana yaadaati. Galaanni yaadaa bara lakkoofsaan ibsamu jechuudha. Hiikaa gaafa ilaallu bara ta'e lakkoofsa mataasaa, herreega mataasaa kan qabudha. Isa kana akkamiin ibsuu dandeenya? Akkamiin argachuu dandeenya? Akkamiin ayyaanota bara sana keessatti argaman hubanneetoo kabajuu dandeenya kan jedhu egaa Abushaayirii fi qulqullichi Dimeexiroos bal'inaan nuuf ibsaniiru jechuudha. Seenaa isaanii egaa duubatti deebineetoo ilaaluudhaaf egaa fuulduratti waan bal'aa waan waliin ilaalluuf seenaa isaanii dubbistaniitoo irra ga'uu dandeessu. Qulqullichi Dimeexiroos keessattuu waggaa keessatti ayyaanonni jiran guyyaa isaan oolan, yoom akka isaan oolan, fakkeenyaaf guyyaan du'aa ka'uu gooftaa, guyyaa dilbataa, darbeettis guyyaan ol ba'uusaa guyyaa akkamiisaa akka ta'e, guyyaan Hafuurri Qulqulluun itti bu'ee duuka bu'ootaaf guyyaa akkamii akka ta'e kana sirriitti kaayeetoo nu barsiisee jira jechuudha qulqullichi Dimeexiroos. Isa kana argachuudhaaf egaa Dimeexiroos subaa'ee galeeti kadhannaa taasiseeti Waaqayyotti. Yeroo hunda Waaqayyo gaafii gaafatee Waaqayyo deebii isaaf deebisee yeroo isaaf deebisuu egaa maal jedheeni ergamaasaa gara Dimeexiroositti erge Waaqayyoon. Ergamaasaa gaafa Dimeexiroositti ergu maal jedheeni wanti hawwiidhaan hafu hin jiru waan ta'eef waan ati hawwite waan ati yaadde hundumtuu siif milkaa kadhannaa taasifadhu jedheen. Kadhannaa taasifadhu subaa'ee galii. Subaa'een ati galtu subaa'ee guyyaa subaa'ee 7 galii subaa'ee halkan immoo subaa'ee 23 galee. Ergama Waaqayyo ilaala. Waaqayyo biraa akkanatti ergame gara Dimeexiroositti dhaamsa kana fideetoo dhufe Waaqayyo irraa. Dimeexiroos egaa hawwiin isaa kan bara baay'ee inni hawwaa ture isa kana waan ta'eef akkuma jedhameen sana kadhannaadhaan subaa'eedhaan Waaqayyo gaafii gaafate. Maal argachuudhaaf galaana yaadaa kana guyyootii ayyaanaa kana baruudhaaf akkamitti akka isaan kabajaman sirriitti qorachuudhaaf jechuudha. Yeroo kana subaa'ee galee akkuma jedhame sana
subaayee guyyaa subaayee 7 galee subaayee halkanii immoo subaayee meeqa galee subaayee 23 galee. Subaayee guyyaa kana subaayeen tokko egaa guyyaa 7 qaba. 7 gaafa baay'isnu 7 baay'isu 7 49 arganna. Isa kana 49 ji'a tokko ol waan ta'eef baay'inni guyyaa isaa laala. Ji'ni tokko guyyaa 30 qaba. 49 kun immoo 30tti waan ol darbee fi kan inni argachuudhaaf fuulduratti deemu isaan irra dhaabatee waa lamatu jira. Mana amantaa keenyatti yeroo baay'ee abbootiin kan itti fayyadaman maxxii fi abaaktee kanneen jedhaman jiru. Abaaktee fi maxxiin bu'uurri isaanii eessadha? Akkamiin argamuu? Gaheen isaan ayyaana waggaa keessatti kabajaman, ayyaanota waggaa keessa jiran argachuudhaaf gaheen isaan taphatan maali kan jedhu bal'inaan jira jechuudha. Kaayee jira seenaa isaa irratti. Isa kanaaf egaa subaayee gaafa galu subaayee guyyaa sana subaayee 7 galee 7 baay'is 7 49 kana dirqama 30 ol waan ta'eef 30 gaditti deebi'uu qaba. 30 gaafa hirru tokko gaheet hafteen isaa 19 ta'a. 19 kana maal jedhee moggaasee hundee maxxii yookiin immoo xinta maxxii jedhanii abbootiin kan waaman. Isa kana moggaahamee jechuudha. Inni kan biraa kadhannaa halkanii yookiin immoo subaayee halkaniiti. Kadhannaa halkanii kana immoo 23 galee 23 kana 7 gaafa baay'isnu 161 ta'u. 161 kun ammas 30 ol waan ta'eef maal ta'uu qaba? 30 gaditti deebi'uu qaba. Isa kana immoo 161 hiruu 30 walqixa 5 gaheet hafteen isaa 11 ta'a. 11 kana immoo maal jedhee moggaasee hundee abaaktee yookiin immoo xinta abaaktee jedhanii abbootiin kan waaman. Isa kana jedhee moggaase. Isaan kun egaa abaaktee jechuun kan halkaniiti. Inni sun immoo maxxiin kan guyyaati. 11 fi 19 kun yoo walitti daaman yeroo hundumayyuu 30 hin darban maatii waaqayyo. 30 ta'uu qabu jechuudha. 30 akkaataa kanaan egaa safartuuwwan bara tokko keessa jiran argachuudhaaf maal akka inni fayyadame safartuuwwan gurguddaa 7tti kan inni fayyadame. Kanneen keessaa safartuun jalqabaa marsaa guyyaati. Marsaa guyyaa yookiin immoo awuda ilat kan jedhamu. Awuda ilat jechuun guyyaa sanbataatirraa kaasee hanga sanbataatti kan jiran kan deddeebi'anii dhufanidha jechuudha. Isa kanaan awuda ilat jedheen. Egaa isaan kana hundumayyuu kan inni fayyadame ayyaanotaa fi soomawwan bara sana keessa kabajamu. Barri tokko gaafa kabajamu isaan kana akkamiin argachuu dandeenya jedhee Dimeexiroos isaan kana moggaase maatii waaqayyo. Isa jalqabaatiin awuda ilat jedheen. Inni lammaffaan marsaa ji'aati yookiin immoo awuda wareedhanii abbootiin kan waamanii. Inni kun immoo guyyaa tokko hanga guyyaa ji'ettaanutti kan jiran guyyaa 30 jechuudha. Isa kana akkaataa kanaan moggaase. Sadaffaan marsaa waggaati yookiin immoo awuda amat kan jedhamu. Marsaa waggaa kun egaa waggaa keessatti biiftuudhaan yookiin immoo aduudhaan gaafa ilaallu guyyaa 365 fi sa'aatii 6 fi daqiiqa 2tu jira. Kalaqoosa mana amantaatti. Waggaa tokko keessatti biiftuudhaan gaafa lakkaa'amu guyyaa 365 fi sa'aatii 6 fi daqiiqa 2 yookiin immoo lakkoofsa mana amantaa yookiin karaa Dimeexiroos fayyadameen keekiroosii 15 fi kaali'itii 6 isa kana gara sa'aatiitti gaafa deebisnu sa'aatii 6 fi daqiiqa 2 yeroo hundumayyuu waggaa keessatti isa kanadha. Addeessaan gaafa deemnu immoo addeessa egaa guyyaa 11 kan inni biiftuu duubatti hafu. Kun akkamitti ta'uu danda'a yoo jettan addeessi yeroo tokko 29 yeroo tokko immoo 30 ta'a. Kanaaf ji'a 6 29 ta'a. Ji'a 6tti 29 ji'a 6tti immoo 30 ta'a. Isa kana gaafa ilaaltan 354 ta'a waggaa keessatti. Addeessi kan mul'atu 354 fi sa'aatii 8 fi daqiiqaa 48 fi sekeendii 39 inni kun marsaa addeessatiin isa kanaan marsaa waggaa jedhamee moggaafame. Inni itti aanu inni afuraffaan marsaa abaakteeti. Marsaan abaaktee egaa yookiin immoo awuda abaaktee jedhee moggaase deddeebii waggaa 19ti. Egaa abaaktee gaafa jennu halkan akkuma jenne eessatti uumame yoo jettan inni kuni biiftuu fi addeessa gidduutti garaagarummaa jiran. Waggaan tokko biiftuudhaan guyyaa 365 sa'aatii 6 daqiiqa 2 akkuma jalqaba jenne. Addeessaan immoo guyyaa 354 yookiin halkan 354 jechuu dandeenya. Inni kun gaafa 365 irraa 354 hir'isne 11 arganna. Isa kana achirraa ka'eeti egaa abaakteen kun kan inni uumamuu danda'u deddeebii waggaa 19tiin maal ta'a? Addeessi biiftuun akka namaa fi gaaddidduu yookiin immoo akka wanti tokko gaafa mul'atu gaaddidduu isaa akka isa jala mul'atu
walirra ooluu jechuudha. Waggaa 19 marsaa waggaa 19 kan dhufu isa kana marsaa baaktee jedhee. Inni shanaffaan marsaa biiftuuti yookiin awuda tsahaay. Inni kun deddeebii waggaa 28ti. Waggaa 28 deddeebii dhufa. Maaliif nu fayyada hoo jettan inni kun abbaa wangeelaa deebi'eetoo kan itti wal argatanidha. Guyyaa fi abbaa wangeelaa jechuudha. Fakkeenyaaf bara 2014 gaafa ilaallu fulbaanni guyyaan tokko sanbata duraa fi sanbata xiqqaadha. Wangeelli isaa immoo barri wangeelichaa wangeela Maarqoos yookiin Maarqoos bara Maarqoos jennee waamna. Inni kun deebi'ee yoom dhufa? Waggaa 28 booda deebi'eetoo dhufa jechuudha. Bara 2014 bara kana deebi'ee 2042tti akkuma bara kana wangeela Maarqoos guyyaan isaa immoo guyyaa sanbata duraa ta'a jechuudha. Inni taanee jiru inni jaaffaan marsaa chaappaa yookiin awuda maahitam kan jedhamu. Inni kun immoo deddeebii waggaa 76ti. Egaa laala abbootiin akkatti isa kana argatan addunyaan osoo qaroomtetoo teekinooloojii waan garaagaraa fayyadamiin abbootii yeroo sanatti kadhannaa waaqayyootiin waa waggaa baay'ee waa waggaa miliyoona 1000tti ta'uu danda'u akkamitti akka isaan argatan asirra jira jechuudha. Inni kun immoo waggaa 76tti deebi'ee kan dhufu abaaktee fi abbaa wangeelaa waggaa 76 booda deebi'anii wal argodha isa kanarratti. Egaa abaaktee bara kaanii ilaalla fuulduratti kan bara 2014 28 ta'a akkamiin akka hojjetamee ta'u dhufu ilaaluu dandeenya. 28 kun deebi'ee waggaa 76 booda bara wangeelaawii yookiin immoo bara abbaa wangeelaa Maarqoos deebi'anii ta'u waggaa 76 booda wal argatu jechuudha. Inni itti aanu inni torbaffaan marsaa guddicha yookiin abiyyi qamar kan jedhamu. Safartuun lakkoofsa hin dhumaa kun jechuudha. Abaaktee, matqii, guyyaan soomotaa fi ayyaanonni hundinuu osoo hin jijjiiramin osoo guyyaa isaanii hin jijjiiramin bara sanaan wal fakkaataa jechuudha. Fakkeenyaaf egaa bara kana bara 2014 ayyaanota baay'ee qabanya. DBN kun waggaa 2546 irratti ayyaanota baranaa kanatu immoo deebi'ee ta'u dhufa. Osoo hin jijjiiramin abaakteessaa, matqiisaa, guyyaan du'aa ka'uu gooftaa, guyyaan ol ba'uusaa, guyyaan hafuura qulqulluu hunduu hin jijjiiraman jechuudha. Egaa waa'ee wangeelota afranii yookiin immoo waa'ee abbaa wangeelaa afranii argachuudhaaf foormulaa salphaan nuti ittiin hojjannee irra gahuu dandeenya jira. Isa kana abbootiin kan nuuf ka'an jechuudha. Inni kun salphumatti lakkoofsa wayii walitti daanee afurii hirra. Afurii gaafa hirru gahee hin jira haftee isaa fudhanna nuti achirratti. Hafteen isaa yoo tokko ta'e Maatewos ta'a. Yoo lama ta'e Maarqoos ta'a. Yoo sadi ta'e Luqaas. Yoo homtuu hafuu baate akkasumatti gahee Yohaannis ta'a jechuudha. Kan bara kanaa yoo ilaallu bara 5500 bara kakuu moofaa jechuudha. Ida'uu bara araaraa 2014 walitti daana jalqabu. Inni kun meeqa ta'a? 7514 arganneerra. Isa kana immoo afuriif irra wangeelota afranii wangeelli afur waan ta'aniif. Afurii gaafa hirru gaheen isaa 1878 gahee hafteen isaa lama ta'a laalamati waaqayyo. Hafteen isaa lama waan ta'u lama yoo hafe maalidha jennee Maarqoos. Kanaaf barri wangeelaa bara kanaa bara Maarqoos jedhama jechuudha. Kan bara 2014. Isa kana akkaataa kanaan hubachuu dandeenya. Itti aansinee fulbaana tokko yoom akka oolu beekuudhaaf illee abbootiin nu barsiisaa turaniiru. Fulbaanni tokko guyyaa maalirraa akka oolu. Guyyaa maalirraa akka oolu gochuudhaaf egaa akkuma amma lakkoofsa hirreetoo gahee haftee jennee fudhanne kanatti guyyootaan immoo kana guyyoota torbaan deemna. Guyyoota torbatu jira waan ta'eef guyyoota torban sana keessaan ba'u. Lakkoofsa wayii ammasii walitti daanaa torbaaf irraa torbaaf gaafa hirru hafteen isaa yoo tokko ta'e akkuma jalqabaa sana ilaalaa yoo tokko ta'e immoo asitti guyyaa kibxataa ta'a fulbaanni tokko. Yoo lama ta'e guyyaa roobii, yoo sadi ta'e guyyaa kamisaa, yoo afur ta'e guyyaa jimaataa, yoo shan ta'e sanbata duraa. Yoo ja'a ta'e sanbata guddaa, yoo homtuu hafuu baate guyyaa maalii ta'a jechuudha guyyaa wiixataa ta'a. Isaan kana akkas kanaan nuu qabanne hin idaala. Egaa kan bara kanaa jechuudha fulbaanni tokko kan bara 2014 maalirra oole jennee argachuudhaaf bara addunyaa yookiin immoo umrii addunyaatiin gaafa deemnu bara kakuu moofaa ida'uu bara kakuu haaraa jenna jalqaba irratti. Inni kun meeqa arganne 7514 arganneerra. Asirratti immoo wanti itti dabalamu jira. Maalidhaa? Gahee kurmaanaa wanti jedhamu jira. Yookiin immoo maxane raabiit kan jedhamu abbootiin kan isaan barsiisan. Isa kana eessaa finnaa? Maxane raabiit yookiin gahee kurmaanaa kana eessaa arganna jennee gaafa ilaallu jalqaba irratti ni yaadattoo ta'e yeroo wangeelota afran argannu 7514 hiruu afurii gaafa jennu gaheen isaa meeqa ta'e 1878 ta'e gaheen isaa inni maal jedhama?
gahee kurmaanaa jedhama. Yookiin immoo maxana raabi'iiti. Amma inni ilaala achitti nu fayyadne asitti immoo dhufeetu nu fayyada. Hiruu torbaa jenna dhumarra. Hiruu torbaa jenna. Walitti 7,514 ida'uu 1,878 hiruu torbaa waliigala 9,392. Hiruu torbaa gaafa jennu isa kana 1,341 tokko gaheet hafteen isaa 5 ta'a. 14 akkamitti argachuu dandeenya jenneetoo gaafa ilaallu egaa inni kun maaliif nu fayyada jettan abaaktee fi maxxii bara sanaa argachuudhaaf. Yoo barcuma hin arganne ta'e abaaktee fi maxxii bara sanaa argachuu hin dandeenyu duubatti deebineetoo. Kanaaf maal gochuu qabna? Dirqama barcuma sana argachuu qabna. Barcuma sana akkamiin arganna jettan barcumni umurii addunyaa hiruu 19 jenna. Hiruu 19. Umuriin addunyaa egaa jalqaba idaanirra 7,514 hiruu 19 gaheen isaa 395 gaheet hafteen isaa 9 ta'a. Sagalan kan akka jirutti fudhannu foormulaa dhaabbataa jira. Yeroo hundumayyuu tokko irraa hir'ata. Yoo 10 ta'e 10 hir'isuu tokko 9 ta'a. Yoo 9 ta'e 9 hir'isuu tokko 8 ta'a. Yoo 8 ta'e 8 hir'isuu tokko 7 akkasitti fudhachaa deemna. Fakkeenyaaf kan bara kanaa 7,514 hiruu 19 waliigala hafteen gaheen isaa meeqa ta'a? 395 gaheet hafteen isaa 9 ta'a. Sagalan kan fudhannu 9 hir'isuu tokko jenna. 9 irraa tokko hir'isneet 8 kanaaf 8 kun maalidha? Barcuma bara 2014 jennaan jechuudha. Isa kana erga arganne abaaktee fi maxxii arganna. Ittiin hojjennaa jechuudha. Abaaktee argachuudhaaf jalqaba jechuudha. Barcuma kana 11 baay'isa. 11 immoo eessaa dhufe yoo jettan jalqaba irratti ilaalleerra. Yeroo Dimeexiroos sobaa eegalutti hundee abaaktee 11 argatee hundee maxxii 19 argate. Achirraa kaasne ilaalla. Achirraa kaasneeti kan nuti deemnu. Kanaaf 11 dhaabbataatu jira. 11 gaafa baay'isnu 8 baay'isuu 11 88. 88 kun immoo ji'a tokko ol waan ta'eef dirqama 30 irraa 30 gaafa hirru 88 hiruu 30 2 gaheet hafteen isaa 28. Asirratti maal isaa fudhanna? Haftee isaa fudhanna. Hafteen isaa 28 kun maal jedhama? Abaaktee bara 2014. Abaaktee kana nuti arganne egaa ayyaanota fuulduratti jiran akka argannuuf nu fayyada. Itti aansanii maxxii saaluma kanaan 5,714 hiruu 19 irratti daanee jechuudha isa sana. Gaafa irratti daanu waliigala meeqa arganna? 8 baay'isuu 19 jenna. Egaa jalqaba lakkoofsa sana arganne irra waan ta'eef. Finni irra waan ta'eef akkuma abaaktee irratti hojjenne sana maxxii argachuudhaaf 8 baay'isuu 19 isaa dhufee hundee maxxii kan jenneen jechuudha. Isa kana 30 gaafa hirru 152 hiruu 30 gaheen isaa 5 hafteen isaa 2 ta'a. Kanaaf maxxiin bara 2014 meeqa ta'a? 2 ta'a jechuudha maatii Waaqayyo. Egaa kan nuti barbaanne ayyaana maxxii kan jedhamu jira. Ayyaanni maxxii guyyaan inni oole fakkeenyaaf yoo 14 gadi ta'e ji'a onkololeessaa ta'a. Yoo 14 ol ta'e ji'a maalii ta'a? Ji'a fulbaanaa ta'a. Fakkeenyaaf barana 2 ta'e 14 gadi onkololeessa. Ayyaana maxxii kan nuti jennu onkololeessa keessaa fudhanna. Maaliif nu fayyadoo jettan soomawwan fuulduratti jiran argachuudhaaf nu fayyadan kun maxxiin ayyaana maxxii kanaan kan deemu. Kanaaf isa kana gaafa ilaallu ayyaanni maxxii bara kana onkololeessa oola. Onkololeessa 2 fudhanna. Onkololeessa 2 kana akkuma jalqaba yeroo fulbaana tokko beekuudhaaf guyyoonni lakkoofsi wayii isaanii firamee mataa mataadhaan haftee isaanii fudhanne sana ammas ida'amtuu biraa qabu asirratti guyyoonni jiran. Guyyoonni 7 jechuudha. Fakkeenyaaf onkololeessa keessa jiinni isaa 14 gadi waan ta'eef onkololeessa keessa onkololeessa 2. Onkololeessi 2 immoo guyyaa maalii oola yoo jettan guyyaa inni oolu arganna jechuudha. Guyyaa maalii akka inni oolu. Kanaaf ida'amtuu waan qabu. Fakkeenyaaf sanbata xiqqaarraa ka'a. Ida'amtuun sanbata duraa 8. Ida'amtuun dilbataa 7. Dilbata oole 7 irratti daana. Sanbata xiqqaa oole 8 irratti daana. Wiixata ta'e 6 irratti daana. Kibxata ta'e 5 irratti daana. Roobii yoo ta'e 4 irratti daana. Kamisa yoo ta'e irratti 3 daana. Jimaata yoo ta'e irratti 2 daana. Irratti 2 daanitu argannaa jechuudha. Kanaaf kan bara kanaa gaafa ilaallu kan bara 2014 jechuudha. 2014 gaafa ilaallu jiin isaa ji'a maalii keessa? Ji'a onkololeessaati. Onkololeessi 2 immoo guyyaa maalii oola jettanii gaafa ilaaltan guyyaa kibxataa oola. Guyyaa kibxataa ida'amtuun guyyaa kibxataa immoo meeqadha? 5. Kanaaf 5 ida'uu 2 meeqadha? 7.
Torba oole jechuun onkololeessa torba gala miti guyyaan sooma nanawwee. Yoo ayyaanni maxxii kun onkololeessa ta'e ayyaanni sooma nanawwee yoom ta'a? Guraandhala eegala. Yoommoo ji'a fulbaanaa ta'e ayyaanni maxxii fulbaanaa ta'e ayyaanni yookiin guyyaan sooma nanawwee maal ta'a? Amajjii keessa seenaa jechuudha. Kan bara kana onkololeessa waan ta'eef onkololeessi garamitti nu ergaa gaafa guraandhala torba. Guraandhalli torba maalirra oola? Guyyaa wiixataati. Guyyaa wiixataa akkuma amma hojjenne kanatti argachuu dandeenya jechuudha. Egaa akkaataa kanaan sooma nanawwee yoo arganne irratti da'uudhaan arganna warreen kaan. Egaa foormulaa mataa isaanii qabu kan ittiin hojjetamanii isa isin hojjettanii torra ga'uu dandeessu. Jalqaba irratti egaa sooma nanawwee maalirra oola jennee guyyaa wiixataa guraandhala meeqa jennee guraandhala torba oola. Guraandhala torba kanarratti irratti daa'aa deemna ammas irratti daa'anetoo ayyaanota bara sana arganna. Fakkeenyaaf ka'umsi keenya isa yoo ta'e ka'umsi keenya sooma nanawwee yoo ta'e guyyaa yookiin immoo sooma guddicha argachuudhaaf 14 irratti daana. 14 kun eessaa dhufe yoo jettan lakkoofsi hiramee lakkoofsi jechuun sooma nanawweetirraa kaasee hanga sooma guddaa jiranitti guyyaa 14tu jira. Itti aansee Dabra Zayitiitu kabajama. Dabra Zayitiin immoo 41 jechuun sooma nanawweetii kaasee hanga Dabra Zayitiitti guyyaa 41 hiruu 30 11dha. Irratti daa'aa deemna inni kun. Irratti daa'aa gaafa deemnu soomni guddaan kan bara kanaa jechuudha. Kan bara 2014 torba ida'u 14 yoom ta'a? Guraandhala 21 ta'a jechuudha bara kana. Guraandhala 21 kan inni eegalu soomni guddaan jechuudha. Itti aansee kan kabajamu Dabra Zayitiidha. Dabra Zayitiin immoo irratti daana gaa. Irratti gaafa idaanu guyyaa 11 irratti daana. Kanaaf meeqa ta'a? Ji'a bitootessa dhiifama. Bitootessa 18 Hosaa'inaan eebla 9 guyyaan fannoo eebla 14 guyyaan du'aa ka'u eebla 16 guyyaan yaa'ii lubootaa yookiin immoo rikba kaahinaat kan jedhamu caamsaa 10 guyyaan ol ba'uu gooftaa keenyaa caamsaa 25 guyyaan Pharaaklixoos yookiin hafuura qulqulluu waxabajjii 5 sooma duuka bootaa waxabajjii 6 guyyaan sooma fayyinaa waxabajjii 8 kabajama. Isaan kun eessaa irratti da'amanii jennee too gaafa ilaallu mala salphaa maal gochuu qabdan seetu wanti isin gochuu qabdan guyyaa ayyaana nanawweetirraa kaasnee sooma nanawweetirraa kaasnee ayyaana sooma guddaa argachuudhaaf yookiin guyyaa sooma guddaa argachuudhaaf 14 akkuma irratti daani sana 14 ida'u 7 21 inni kun sooma guddaa argachuudhaaf. Dabra Zayitii argachuudhaaf immoo 7 ida'u 11 jettu. 7 ida'u 11 guyyaa Hosaa'inaa argachuudhaaf 2 ida'u 7 guyyaa fannoo argachuudhaaf 7 ida'u 7 guyyaa du'aa ka'uu argachuudhaaf 7 ida'u 9 guyyaa yaa'ii lubootaa argachuudhaaf yookiin immoo rikba kaahinaat isa jennu 3 ida'u 7 guyyaa ol ba'uu argachuudhaaf 7 ida'u meeqati 18 guyyaa Pharaaklixoos argachuudhaaf 28 ida'u 7 guyyaa sooma duuka bootaa argachuudhaaf 29 ida'u 7 sooma fayyinaa argachuudhaaf 7 ida'u 1 isaan kun eessaa dhufanii lakkoofsonni kun sooma nanawweetirraa kaasanii hanga guyyaa ayyaana sanaatti guyyoota gidduu sana jiran yoo 30 gadi ta'an akkuma jirutti fudhanna. 30 ol yoo ta'an garuu 30 hirreet gahee isaa dhiisneet haftee isaa fudhanna. Haftee isaa fakkeenyaaf kan sooma guddaa 14 30 gadi waan ta'eef akkuma jirutti 14 fudhanna. Dabra Zayitirraa kaasnee too gaafa ilaallu guyyaa 41tu jira. 41 kan akka jirutti fuunee irratti ni ilaallu. Maal goona? Hiruu 30 jenneet gahee isaa dhiisneet 11 fudhannee 11 ida'u 7 jenna. Akkasitti 18 nu dhufa. Akkaataa sanaan warra kaaniif hojjechuu dandeenya jechuudha. Egaa walumaa galatti bara 2014 keessa ayyaanonni kabajaman abbaa wangeela Maarqoos guyyaan inni oolu guyyaa sanbata xiqqaa barcuma yookiin immoo wanbari inni jedhamu 8 abaakteen bara kanaa 28 maxqiin bara kanaa 2 soomni nanawwee guraandhala 7 soomni guddaan guraandhala 21 Dabra Zayitiin bitootessa 18 Hosaa'inaan eebla 9 guyyaan fannoo yookiin seqlatiin eebla 14 guyyaan du'aa ka'uu gooftaa keenya eebla 16 guyyaan yaa'ii lubootaa caamsaa 10 guyyaan ol ba'uu gooftaa keenya caamsaa 25 guyyaan hafuura qulqulluu yookiin Pharaaklixoosiin waxabajjii 5 guyyaan sooma duuka bu'ootaa waxabajjii 6 guyyaan sooma fayyinaa waxabajjii 8 walumaa gala ayyaanonni bara kana kabajaman isaan kana fakkaatu jechuudha. Isaan kana hundumayyuu maalirraa kaaniti jennee too gaafa ilaallu abaaktee fi
maxxii bara sanarraa kaa'aniiti jechuudha kan nuti kabajuu dandeenyu. Itti aansinee qabxii nuti lammaffaa irratti ilaallu akkuma jalqaba kaasnee waa'ee qaammeeti. Qaammeen egaa akkaataa bara baraatiin garaagarummaa qabaachuu danda'a. Waggaa waggaadhaan garaagarummaa qabaachuu danda'a. Hiika isaatirraa kaasnee too gaafa ilaallu phaagumee jechuun yookiin qaammee jechuudhaan kan inni beekamu. Jalqaba afaan Giriikiitirraa kan inni dhufe eepaagumeen jecha jedhurraa dhufe. Eepaagumeen jechuun dabalata yookiin haftee maqaan isaa moggaasni maqaa isaa dabalata yookiin haftee jedhameeti kan inni waamamu. Egaa hiika isaa hiika bal'aatti kennuu dandeenya qaammeetti. Qaammeen egaa waan baay'eedhaaf fakkeeffama. Guyyaa dhufaatii gooftaa keenyaatiin kan inni itti yaadatamu isaanillee fakkeeffamuu danda'a. Maaliif barri yeroon gannaa darbee yeroo birraatti ba'u yeroon dukkanaa darbee yeroo ifaatti waan deemamuuf barri gooftaan keenya dhufus egaa yeroo namni cubbuudhaan cubbuu waliin turan cubbuu waliin deddeebi'aa turan darbeetoo yeroo itti iddoo gaarii iddoo murteetti darban yeroo gooftaan dhufeetoo qulqullootaa fi cubbamoota gargar baasutti waan yaadatamuuf akkaataa sanaan dukkana keessa gara ifaatti waan deemamuuf sanaan illee ni fakkeeffame jechuudha. Egaa qaammee hiika baay'ee qabaachuu danda'a. Nuti garuu kan nuti ilaaluu qabnu hiika isaa qofa irratti miti akkamiin yeroo tokko tokko 5 ta'a yeroo tokko tokko immoo 6 ta'e marsaa waggaa 600tiin booda immoo 7 ta'a isa jedhu gaafa ilaallu egaa duubatti deebinee gaafa ilaallu fulbaana tokko hanga hagayya 30tti gaafa ilaallu akka lakkoofsa biyya keenyatti egaa guyyaa 30tu jira. Isa kana yoo 30 kana 32 gaafa baay'isnu meeqa arganna? 360 arganna. Guyyaa 30 kana egaa guyyaan tokko as keessatti egaa guyyaan 30tu jira. Guyyaan tokko sa'aatii 24 qofa hin qabu. Meeqa qaba? Sa'aatii 24 fi kaali'iitii 52 fi saalsiitii 31 qaba. Yookiin guyyaan tokko sa'aatii 24 sekeendii 24 fi saalsiitii 0.4 sekeendii jechuudha. Isa kana qaba. Isa kana egaa gaafa waliin baay'isnu warreen irraa hafan kun amma yeroo baay'ee nuti 30 sana ilaalla malee sa'aatii 24 ilaalla warreen irraa hafan kan hin ilaallu. Isaan garuu walitti daamanii yeroo tokko qaammeen akka inni 5 ta'u 6 ta'u darbee immoo 7 akka ta'u gahee guddaa kan taphatan isaan kanadha jechuudha. Isaan kanatu gahee guddaa taphata. Kanaaf egaa yoo baay'isnu gaafa baay'isnee too ilaallu sa'aatii 24 fi kaaliitii 52 fi saalsiitii 0.4 akkuma qabu jechuudha guyyaan tokko. Isa kana gaafa baay'isnu 24 kana kaaliitii 24 kana garamitti deeffachuu qabna? Gara sekendiitti deeffachuu qabna. Egaa sa'aatiidhaan 24, kaaliitiidhaan 52, saalsiitiidhaan immoo 31 jenna. Kaaliitii 52 kun sekendii meeqa ta'a jennee too gaafa ilaallu tokko kaaliitiin tokko sekendii 24 ta'a. Kaaliitiin tokko sekendii 24 yoo ta'u kaaliitii 52 sekendii meeqa ta'a jenna. Isa kana yoo deebisnu sekendii meeqa ta'a? Sekendii 1248 ta'a. Sekendii 1248. Isa kana immoo hin deeffanne jechuudha. Egaa guyyaa tokko keessatti sekendiin 1248 yoo argame waggaatti meeqatu argama jennee too gaafa baay'isnu sekendii meeqa arganna? Sekendii 449,280 arganna. Sekendii 449,280 sekendii arganna. Sekendii waan kana egaa garamitti deeffachuu qabna? Gara guyyaatti deebisna. Jalqaba egaa gara guyyaatti deebisuun dura gara daqiiqaatti deeffanna. Daqiiqaan tokko sekendii meeqa qaba? Sekendii 60 qaba. Sekendii 60 yoo qabaate sekendiin 449,280 daqiiqaa meeqa ta'a jennee too gaafa ilaallu gaafa 60 herru daqiiqaa 7,488 arganna. 7,488. Amma immoo guyyaatti deeffanna. Guyyaan tokko daqiiqaa 1,440 yoo qabaate guyyaan tokko daqiiqaa 1,440 yoo qabaate daqiiqaawwan kun daqiiqaan 7,488 immoo guyyaa meeqa ta'a jennee too gaafa ilaallu guyyaa 5 ta'a. Kanaaf
ilaala kan amma garaagarummaan jiru sun eessaa akka uumame. Hafteewwan kana dhiisnee too gaafa guyyaa isaa qofa fudhanne 360. Garuu akkuma jalqaba kaasne guyyaan tokko sa'aatii 24 fi kaaliitii 52 fi sa'aatii 31 qabaa jenne. Kaaliitiin 52 sun baay'atee waggaa keessatti jechuudha. Waggaa keessatti sageen deemamee akka inni fidu deebi'ee waggaa tokko keessatti guyyaa 5 akka inni qabu arginee jechuudha. Kanaaf 5 eessaa dhufa kan inni jedhu asirraa dhufa. Ammas egaa laalaa hin xumurre kan nu hafee jira. Sa'aatii 31 sun immoo ni da'ama. Kanaaf walii gala gaafa idaanu iddoo tokkotti gaafa idaanu waggaan tokko guyyaa 365 fi sa'aatii 6 fi daqiiqaa 2 ta'a. Guyyaa 365 fi sa'aatii 6 fi daqiiqaa 2. Kanaaf qaamni ilaalaa bara tokkotti bara keessattuu egaa bara Maatewos, bara Maarqos, bara Luqaas 5 kan inni jijjiiramu. Luqaas irraa gara Yohaannisitti yeroo jijjiiramu garuu waggaa 4ffaa isaatti 6 ta'a. 6 kun immoo eessaa dhufa jennee too gaafa laallu gaa salphumatti guyyaan tokko gaafa hojjenne foormulaawwan kanaan gaafa hojjennu 365 kana irratti sa'aatii 6 fi daqiiqaa 2tu jira. Sa'aatiin 6 laala. Waggaa tokko irratti sa'aatii 6 ta'a. Waggaa tokko sa'aatii 6, waggaa tokko sa'aatii 6, guyyaan tokko sa'aatii 24 waan qabuuf 6 da'uu 6 gaafa walitti finnee afuriin baay'isnu 24 ta'a. Deebi'ee waggaa 4 meeqa nuu ta'a guyyaa tokko waan nu guutuuf qaammeen inni 5 oolu sun yeroo abbaa wangeelaa Luqaas dhumatee gara Yohaannisitti deemu meeqa ta'a 6 xumurama jechuudha. 6 ta'a bara sana. Asirraa isa gaammas wanta hafu jira laala. Iddoo tokkotti finnee gaafa ilaallu waggaan tokko guyyaa 365 fi sa'aatii 6 fi daqiiqaa 2 qaba. 365 egaa duratti hojjannee argineerra. Yeroo bara Maatewos, Maarqos, Luqaas 5 jijjiirama. Bara 4ffaatti garuu 6 ta'a. 6 kun immoo eessaa dhufa? Laala. Waggaa tokkorraa sa'aatii 6 ta'a. Sa'aatii 6 daqiiqaa 2 ta'a ammas jechuudha. Kanaaf 6 kana immoo sa'aatii 6 kana afuriin gaafa baay'isnu sa'aatii 24. Waggaa 4 keessatti sa'aatii 24 jechuun guyyaa tokko waan nu guutuuf bara abbaa wangeelaa Yohaannis meeqa ta'a jechuudha? 6 jijjiiramaa jechuudha qaammeen. Amma 6 qofa jijjiiramee hafee jechuu miti. Maaliif lakkoofsa keessatti egaa foormulaan kun foormulaa sirriidha. Yoo inni dogongorate barumsi galaana yaada kun dogongora waan ta'eef abbootii waggaa baay'eedhaan dura taa'anii fuulduratti icciitii jiru arganii qaammeen 5 fi 6 qofaan hin hafu. Deebi'ee barri itti 7 ta'urree jiradhanii yaadanii lafa kaa'aniiru. Isa kana immoo eessaa fidase yoo jettanii akkuma jalqaba kaasne waggaan tokko guyyaa 365 fi sa'aatii 6 fi daqiiqaa 2 qaba. Sa'aatiin 6 kun salphumatti waggaa 4 keessatti guyyaa tokko waan nu guutuuf 6 jijjiiraa jechuudha. Inni abbaan sakeendii 2 kun daqiiqaa 2 kun jechuudha. Inni daqiiqaa 2 lafatti hafu kuni inni da'ama gaa'inni. Daqiiqaan 2 kun waggaa tokkotti daqiiqaa 2 yoo ta'e waggaa 10tti daqiiqaa 20 ta'a. Waggaa 20tti daqiiqaa 40 ta'a. Kuufamaatu adeema laala. Waggaa 30tti daqiiqaa meeqa ta'a? Daqiiqaa 60 yookiin sa'aatii tokko ta'a. Waggaa 30tti sa'aatii tokko arganne. Sa'aatii tokko ta'a jechuudha. Kuufamee. Waggaa 120tti sa'aatii 2tu nu kuufama. Waggaa 120tti. Waggaa 300tti immoo sa'aatii 12 ta'a. Amma sanatti ilaalaa 5 fi 6 deddeebu. Waggaa 600 gaafa guutu garuu maal arganna? Sa'aatii 24 arganna. Sa'aatiin 24 immoo guyyaa meeqa ta'a? Guyyaa tokko ta'a. Kanaaf qaammeen bara sana meeqan jijjiirama? 7 jijjiiramaa jechuudha. Egaa akka seenatti gaafa laallu dhaloota Kiristoosiin booda bara 1700 jijjiiramee akkasuma 2023 fuulduratti jechuudha. Amma 2014 jirra. 2023tti qaammeen meeqan oola jechuudha? 7 oola. Inni kun maaliif barbaachise yoo jettan egaa barbaachisummaan isaa akka kanatti baasuun sakeendiiwwan kun osoo hafanii barumsi nuti barannu kun yookiin hojiin nuti hojjennu kun hundi isaatiiyyuu sirrii hin ta'u jechuudha. Kanuma wal qabatee asuma wanti hubachuu qabdan maatii Waaqayyoo egaa Maatewos, Maarqos, Luqaas, Yohaannis waggaa 4 kan isaan wal jijjiiranii ayyaana fuulduratti yeroo kabajnu garaagarummaa qabu. Fakkeenyaaf bor yoo bara haaraa ta'e yoo barri isaa Maatewos ta'e sa'aatii meeqarraa kaasetti barri haaraan kan galu kan jedhu sirriitti ilaaluu qabna jechuudha. Yoo barri isaa Maatewos ta'e galgala sa'aatii 12 irraa kaasetti barri haaraan gala. Yoo Maarqos ta'e
halkan walakkaa halkanii sa'aatii 6 kaaseeti. Yoommoo Luqaas ta'e ganama sa'aatii 12 kaaseeti. Laala garaagarummaa isaan qaban. Yoommoo barreessaa Yohaannis ta'e guyyaa keessa sa'aatii 6 kaaseeti. Kun maaliif barbaachise yoo jettan lakkoofsa amma nuti jenne sa'aatii 6 daqiiqaa 2 tafa kan jenne sun akka inni sirrii ta'uuf jechuudha. Akka inni sirrii ta'uuf kana nu hubachiisa. Egaa walumaa galatti qaammeen akkaataa kanaan 5 6 7 ooluu danda'a jechuudha. Inni dhumaa qabxii inni dhumaa qaammee tokko yeroo kabanyu bara haaraa yeroo kabanyu cuuphaa Yohaannis yookiin immoo Yohaannis cuuphaan maaliif yaadatama jenneetu gaafa ilaallu egaa Yohaannis cuuphaan seenaa isaa gaafa ilaaltan wangeela Maatiyos boqonnaa 3 kaasneetu gaafa ilaallu Yohaannis cuuphaan raajii yookiin immoo raajicha kakuu moofaa isa xumuraa yookiin immoo abbaa wangeelaawii jalqabaa kan kakuu haaraati. Xumura kakuu moofaa keessa kan inni ka'e yeroo sanatti waa'ee gooftaatiif ragaa ba'aa ture. Daandii qulqulleessaa ture. Namoota jijjiiraa ture. Karaa baasaa ture. Yeroo cuuphu ani cuuphaa gaabbiin isin cuuphaa inni duuka dhufu immoo aangoo qaba inni ulfaataadha. Ibiddaa fi hafuura qulqulluudha isin cuupha jedhee lallabaa ture. Isa kana waan ta'eef abbootiin akkamitti akka inni kabajamu taasisanii cuuphaa Yohaannis yeroo sanatti kakuu moofaarraa gara kakuu haaraatti xumurarra waan dhufeefi ammas barri nuti keessa jiru. Barri baranaa kun amma 2013 xumurameera. 2013 bara dukkanaa akka kakuu moofaa kana fakkeeffama. Fuulduratti immoo bara kakuu haaraa yookiin immoo barri 2014 bara kakuu haaraatiin akka fakkeeffamu barumsi Yohaannis sun akkaataa sana waa'ee gooftaa waan dubbateef guyyaa sana yeroo hundumayyuu guyyaa tokko kabajama jechuudha. Cuuphaa Yohaannis. Egaa walumaa galatti waa'een baraa, waa'een qaammee, waa'een kabaja ayyaanotaa amma ammaatti kan ilaalle kana ta'a. Waaqayyo abbaan keenya biyya keenya biyya nagaa nuuf haa taasisu inni nutti araaramu. Egaa bara haaraa gaafa eegallu maaliin eegaluu qabna? Keessa keenya haaraa taasisuu qabna. Baay'een keenya uffata haaraa bitachuu dandeenya. Waan haaraa fayyadamuu dandeenya. Isa miti garuu laphee keenya haaraa taasisuudhaan, gaabbii galuudhaan, abbootatti dhiyaachuudhaan. Qulqullichi Phaawulos maal jedhe? Namummaa keessaniif moofaa dhabamsiisa jedhe. Namummaa moofaa jechuun namummaa gidiraa, namummaa jibbaa, namummaa lolaa dhabamsiifnee laphee qulqulluudhaan deddeebi'uu qabna. Waaqayyo abbaan keenya bara kana bara nagaa, bara jaalalaa nuuf haa taasisu. Biyya keenya biyya nagaa nuuf haa taasisu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Abaaboon daldalaa.